arra ijoolleen Oromoo nama sadii dhufanii na ilaalanii turanii jechuudha gaaffis na gaafatanii. Hin sodaatini wanta sodaattu sin qabdu dubbadunaan jedhan hin sodaadhaan sin jiru dhugaa masaan dubbachaa jira. Kanan fidadhee dhufe Itoophiyaa irraatidha. Malee asii Arabinnoon nulfeessineesi kanarra baas miti. Garuu mucaan kos mucaa Oromoodha anis Oromoodha biyya keenyaan fidadhee mucaa Wallaggaadha abbaan mucaa kos Wallaggamaadha. Kana ani galuun barbaada jechuudha Itoophiyaatti galuun barbaada. Wabraasin jedhu bakka Itoophiyaatti galuun barbaada haadha kos kana booddee laayifirransi seenaa fi miidiyaatti sillaxafiinaa waa'ee kos miidiyaatti sillaxafiinaa anaaf jettanis ni waliin sirloliinaa an dhugaasaan dubbachaa jiraasi Itoophiyaa irraatiin fidadhee ammas taanaan boris Itoophiyaa maan fidadhee anaaf jettanis waliin loliinaa walis wanti naasin jedhiinaa bakka ani barbaaduuf nagaadhaan galuun barbaada fayyaa ta'uu koon barbaada Itoophiyaatti galuun barbaada mucaakuu qabadhee jechuudha bakka waa tokko jechuus hin barbaadu kanuma jedha walis loliinaa haadha kos lammaffaa miidiyaa irratti laxxabsiisiina. Biyyaa hin fidadhee abbaan mucaa biyyaa jechaa jirtiin tallee egaa abbaan mucaallee dhufe jechaa jiran waan isaallee beekamu garuu abbaan mucaa ba'ee jira mul'atee jira abbaan mucaallee Wallaggachaa jirti isheen sakin komentii kan argatanii dubbisaan dubbifamanatti fakkaatee osoo dubbifamin immoo tuutumedha dubbisa. Nagoo magaasin fayyaa nagaa jirtanii kallattii facaatanii jirtanii nagaa fayyaa jechaa egaa intalattiin kun kinoo dhiifama gaafachuu qaba uummanni Oromoo intala gurgurattee dallaalatti gurgurattee uummanni hundi miira keessa galee akkamitti akkana goote akkamitti dhala namaa gurgurtii dhalli namaa mastikaa fi karameella dhamooyi akkamitti nu gurguratti akkamitti gurgurti jedhee namni maartii isheef dhiphataa ba'ee ani daa'ima biyyarraa fidadhee biyyattan ulfaa'ee abbaan illee Wallaggaa inumaa harrayyuu ijoolleen Wallagga ijoolleen Oromoo sadii dhufanii na gaafatanii jiranii jechaa jirti. Eshi kanaafiyyuu uummanni Oromoo maal haa ta'uuf dhiifama gaafatan. Intala gurguratte ishee gurguratte nama gurguratte dhaniitti kaasasan maaliif akkas gootanii isheen akka haadhatti na gargaaraa turte akkas jettee dhiifama gaafadhaa jechaa turte. Eshi dhiifama gaafatanii ammannaa inni kun immoo dallaaladha jedhan. Dallaalaa ishee erge. Inumaa gaafa deebitu sagalee haadha ishee dhaggeeffatanii jiraattanii akka isheen deebituuf qarshii 85 erginaan jedhee ani abbaa malee intala kiyya guddifadhe akka isheen ofii hojjettee anallee jijjiirtuun jedheen kanan biyya ormaatti ergee innaa yeroon ergummoo maraa taasiftee meedikaala kaateti kan isheen deemti homaa hin qabdu intalli kiyya na biraa baate ala bulteen beektu haadaraa isinitti haa ta'u yoo deesse isaa deessu Oromoorraa isaa deessu nama biraatirraa nagaan akka isheen naaf nama biraatirraa garuu nagumaan na haa galtu intalli kiyya ni sodaatti manaayis baatee hin beektu anuma biraa baateti kan isheen achi ala deemte anammoo na haa jijjiirtu fan gara biyya ormaatti ergee dallaalan immoo qarshii haganaa kenninaan jedhan qarshii akka haganaa hin qabu qarshii 85 ergii akka isheen gara biyyaatti si deebitu naan jedhe yookiin isheen argattu naan jedhe animmoo qarshii haganaa hin qabu gaafa isheen deemtuyyuu qarshii 50 feestaalii keessa kaayatti kenne qarshii maal natti kennite naan jedhe adaraa isinitti haa ta'u intalli kiyya nagumaan akkanaa galtu lubbuma isheetiin jettee haati ni boossi isheen immoo ishee dallaalaa gurgurattee maaliif gurgurteedhe uummanni miira keessa galee dubbatu isheen ani biyyaa hin fidadhe abbaan illee biyyaa ishi biyya abbaan illee biyyaa dhiifama gaafachuu qaba uummanni Oromoo isheen akka haadha taate na gargaarte isheen akka haadha taate na bukkee taate na gargaarte kanaafiyyuu ishee arrabsuu dhiisaa ishee dhiifama gaafadhaa dhiifama gaafatanii jilbiiffatanii dhufanii inni namichi nan bitadhe jedhe sun hoo akkami nan bitadhe jedhe namni mastikaa fi karameelladha moo kana sifachi bitamee seechi deebu shaqaxa jama'iyyeedha fidan moo inni nan bitadhe sun soba moo akkami innaa obboleettiidhaan immoo biyyatti waliin dubbanna kan kee kanaafiyyuu kan haadha kiyyallee miidiyaarra fidina anallee na dhiisaa anaaf jechallee waliin arrabsinaa jetti siif jechallee waliin arrabsanii gaafa mucaa'oon kun dhuguma akkas gurguramtee dallaalan kun akkas gurguramtee dallaalaadhaan gurguramtee namni tokko nama tokko qofaaf miti gaafa wanti kun deebii argate gaafa biraatti rakkinni dhufu dallaalan tokko gaafa adabame dallaalan tokko gaafa seera jala oole dallaala seera araka biyyaas haa ta'u kanasi gaafa kanatti dhala namaa gurguratan gaafa sirraa'e miti ijoollee Oromoo Itoophiyaawii hundumatu sirreeffama amma immoo numaayyuu namni akkatti dubbataa jiru ijoollee Itoophiyaadhaa fidanii sabaanii miti amma kan dubbatamaa jiru
gurgurataa jira dallaalan. Eessatti Arabatti, Suudaanitti, Baangaalitti gurguratanii birriin fudhatanii san booda ulfeessanii hingatanii akkas godhanii jireenyi isaanii badaa jira. Gaafa jireenyi intala kanaa akkasitti badu sirraa'u seeraan gaafatamu intalli tun qabamtee jirti. Gaafa san eerpoortitti kan isaan intalatti dallaala san qabsiisanii dhalli namaa si qofaaf miti kan iyyaa jiru osoo siif galee jechuudha. Amma immoo as deebi'aati dhiifama gaafadhaa jetti. Sanaafi malee dirqama si qofaaf miti ati barbaadatte dalagattee barbaadatte dhala kee yoon akka barbaadde taateen jedhamullee garuu ati rakkina kee keessaa si qofa baasuuf osoo hin taane uummata Itoophiyaawii jedhamu dubartoota shamarran biyya Itoophiyaawii jedhamirraa ba'anii rakkoon akkanaa deebii akka dhumnes gaafa san namni gaafa seera jala oole booda waan akkanaa dhufadhee sodaata waan ta'eef. Yoo seeraan furmaata argate rakkoon kana fakkaatu kan biraa kan dabalamneefis ni fayyada jechaaf malee namnis kan iyyuu waan biraaf miti. Intalli garuu biyyarraa fidadhee anaaf jechallee nama narrabsinaa harmee kiyyallee miidiyaarraan baasinaa jettee dallaalaan kun immoo dallaalaa ishee biyyarraa ergeedha. Inni numaayyuu haadhaan qarshii 85,000 ergi. Yoo qarshii 85,000 ergin intala kee gara biyyaan siif hin deebitu argachuu hin dandeessu akkasnaan jedhanii harmeen kan bu'anii. Harmeen immoo ana biraa ala baatee bultee hin beektu ni sodaatti si sodaas qabdi gaafa deemtu immoo meedikaala kaatee nagumaan na biraa deemtee kan ta'e irraallee haadhalatu garuu lubbuma isheetiin na haa galtu jedhaniiti kan isaan bu'anii. Sanas ta'e kana yoo dhuguma biyyarraa fidatte ta'e yookiin immoo isa gurgurame kun yoo seeraan furmaata hin argatini rakkoon biraa kan akkasii dubartoota gurguruu shamarran gurguruu dallaalan nama gurguruu shaqaxamoo kan nama gurguraniif waan akkasii deebi'ee dhufa. Amma numaa dhiifama gaafadhaa. Dhiifama gaafadhaa uummanni Oromoo isheen haadha naaf taate akkasii yoo sodaa ta'e hin sodaatin jedhanii ni jiru. Nama meeqatu sodaatini hin sodaatin yoo du'as ta'e du'aadha. Sila ammayyuu ka takkaan sobdii takka akkas jetti takka sodaadha. Namichi immoo kan nan bitee dheessa kanaadha. Ani nan bitadhe jedhe kinoo. Waliin ciisee jira jette waliin bulee jira jette waa meeqa dubbatte naante sanas ta'e kana intalatti nama aarsiti sodaachisanii yoo ta'e hin sodaatin jedhaniin gowwummaa wallaalummaa soo ta'e hagana hunda namni wallaalan bara kan hin jira natti fakkaatu osoo miidhamuyyuu miidhamu ofii dhofkatu. Miidhamni ishee kun immoo gaafa furmaata argate namoota baay'ee irraa waan akkasiitirraa baraara maaliif dallaala waan akkasiitirraa akka inni godhe immoo birrii kaffalinaan jedhe ani waan kaffaluus hin qabu inni immoo kana immoo na dhaabbadhaa ani waan hin jedhu qabu abboon kana waan godhuus hin qabu bakka. Dhageessanii mata garagali jedhee haadhaan. Gaaficha meedikaalaan isheen galtee deemte ani deemumsa ishees hin nageenye garaatti baachuu ishees hin beeku gaafa isheen kana galagalii waan na gootu hin qabdu kara barbaadde irra deeminaan jedhee ani waan godhus hin qabu sirriidha waan godhu immoo hin qabu mucaan gaafa iyyaa fuudheen itti laadhe gaaficha gaafa inni ndeesse mucaa kee fudhadhu kootu gaafa ni naan jedhu birrii immoo kaffali dura naan jedhe jalqaba gaafa bilbilee natti immoo birrii kuma 85 kaffaliiti ayyaariirra si yaabsisanii si erginaati naan jedhe ani birrii kuma 85 mini birrii kuma 8 lakkoofne ani doon fiduusin qabu anoon beekuttiin hin jareene achi booda inni immoo fuudhee gadda galgala immoo bilbil manaa bilbilee akkanadha deesseetti birrii kuma 20 si gargaaraati birrii kuma 20 kaffaliiti geeffadhu fudhadhu mucaa kee naan jedhe ani maalan godhan isteedaraa waaqayyo maalan godhan eessaa fideen birriin kaffal mucaanoo nagaa deemte asiyoo meedikaala galtee hunda isaa galteetiin isheen deemte yooti. Fayyaa ishee nagaa isheetiin isheen barrarte yooti kana gidduutti ani maaliyyoo ta'u ani mucaan kun fayyaa isheen barbaada nagaa isheen barbaada inni immoo waan inni kana nagaafatuuf immoo hin beeku ani. Yani isa kana saba maal Oromoo adaraa keessa maal akkuma beektannaa godhaati mucaan kun mucaasa qabaattu Arabaaf isa dhaltu Oromoof isa dhaltu abbaa barbaadeef isa dhaltu mucaan kun garuu fayyaa ishee akka chiratteetti akka isheen naa deebitu naa godhaa naa dhaabbadhaa adaraa keessa maaloo. Mucaa wallaalara waan tokkoon beektu deebiin deeffattu anuu ishee gadiidha garuu isheen immoo naan gadiidha arasaayyuu. Dubbii deeffachuu hin dandeessu hin sodaatti hin urgufamti manaa baatee hin beektu bakka ta'eef. Kanaaf ani waan godhu tokko iyyuu hin qabu waanuma godhu hin qabu adaraa keessan maaloo waanuma gootan godhaati akkuma lubbuu ishee naa baraaraa. Galatoomaa kalas ni gahaa kalas dubbatina hin boo'inaa adako hin boo'inaa nuti waa gochuu dadhabe jennaan mucaan goobe. Nuti waa gochuu dadhabe.
Baya gammadda kun. Magaalaa keessa taa'ee magaalaa Finfinnee keessa taa'ee namichi kun haadhatti roorrisee ilmoo gurguree dallaalaa seeraan alaa mootummaan barbaadaa jira. Dallaalaa seeraan alaa mootummaan hin barbaada. Haati intala deesse ilmoo sii jalaa gurguramtee deebi'ee itti doorsisee teelee keessaa kan sagalee isaa ba'uu danda'u jechuudha. Argaa hundi keessaniif. Dallaalli amma kana humna godhatee dallaalaan Ano fayyaa isheen baasee hundaayyuu baatee bultii tokko bakkee baatee bulteen beektu na jalaa gaaf bultii lama na bira bulteetiin isheenii gaafa sadaffaan isheen barrarte birrii immoo peestaalitti naqee dhugaara peestaalitti naqee birrii 50 harka kootiin taaskii keessatti itti laadhe birrii maalii natti laattee naan jedhe mucaa kee hin argattooti kara barbaaddeerra immoo na barbaadde kara barbaaddeerra na baasii naan jedhe kara barbaadde fidi naan jedhe kara barbaadde fidi karba turra fidi galagali raqiitii naan jedhe ano waanan galagaluuf isin qabu waanan godhu isin qabu inni galasi galagashu siifa dhufu malee anoon beeku sababa ani barumsan qabaanne maayemi sababan ta'eef natti qabachaa jirtamni ittiin hin jedhe karma barbaaddeerra fidi naan jedhe galagali moo naan jedhe dhugaara waaqayyo kanaaf ani hin beeku bakka ta'eefi isa kanaan mucaa kun normaalii ishee fayyaa isheen ergee birrii simuna harkaa fudhateera keessatti ittiin kenne Inga mama. Inga mama. Inga. Sarah.